Jimaan biyya dalagaan dhoorkine akka dalagatan godhe malee. Jimaan hormaata hin dhoorkine. Nashaaxa fideeti hormaata fida malee. Jimaan akkaa gara nama hin dhoorkine. Akkaa gara nama godheeti dalagattee addunyaa gaarii irraa arkatta malee. Khasaaraanumaa hin qabu bu'aa malee. Lulluuqattee hoggaanii fi kitaaba katabu seente. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. إخوتي وأخواتي في الله، إن شاء الله warreen gaafii deebisaa keenya hordoftan, inshaa Allah idduu tana yoo nurraa gargar muramellee ammarra deebi'uudhaaf qophiidha. Gaafiin teeysan gaafii 10 gaafattani. Tokkoffatti namni tokko kayyee qaatuma kanaan nu dhibee jedha. Qaatu waan jimaan waa nama dhibuullee hin qabu. Jimaanii fi bunniniis tokkuma. Jimaanii fi bunni nashaaxa qabaachutti, nashaaxa qabaachutti, edoo nama macheessuu hin ta'in nashaaxa qabaachuu jarri tokkuma. Namni jimaarraa gaafatu bunaas itti ida'uuma qaba. Wanni silaarraa gaafatan hodduu sagalgaalummaa faa, haddii siidhaa faa, hanna faa, shirkii faa, waan ifitti fayyadamanii namallee fayyadu. Kanarraa gaafatuu bareeda. Jimaa yoggaanii fi jaan jimaa Rabbiin وخلقنا لكم ما في الأرض جميعا ja Rabbiin waan dachii keessa ta'e hunda isiniifi uumnee، إما للانتفاع أو للاعتبار jaan. Wani Rabbiin dachii irratti uume dachiin bareechuudhaaf kani uume ilma namaatiifi uume. Takkaahuu itti fayyadatta, takkaahuu itti gorfamta jechu. إما للانتفاع أو للعبرة jaan. وخلقنا لكم ما في الأرض جميعا waan dachii irratti hunda isiniifi uumne katti fayyadattanii fi katti gorfamtanii duudhaa jedha. Jimaa yoggaaniifi taate fawaakiha jaama, nyaata qananiidhaa jechu. Nyaata qananiidhaa jaama. Inni waa halaal halaal godhu, waa haaraam haaraam godhu هو الله عز وجل, Rabbii guddaadha malee ilma namaatiimi. Wanni Rabbiin haaraam godhe irraa fagaatu qabna. Waan Rabbiin halaal godhe immoo hoo itti fayyadachuudha qabna. Jimaa taanaan bu'aa isaatiitu أكثر irra hodduudha, khasaaraanumaa hun qabu bu'aa malee. Bu'aan isaa yoo gurgurattees maallaqa, yooniif immoo qamaatees nyaattees nashaaxa irraa fuuta. Akkasuma kulliin nyaataa dhugaatii jiruu lubbuudhaati, nashaaxa irraa fuuta, hayaatatti qabde jechu. Amma warri haaraami ji'u khasaara qabaa. Dalaga nama dhoorkaa, huji nama dhoorkaa, jiruu ammoo usraa haaskaa wajjin jiraachuullee hin dandayuu jedhan. Keessuma dubbumaa keessan galiniifi malee dalagaa naman dhoorku. Yoo nyaattee qamaatehi dalaguttillee nashaata qabda, mirqaana qabda. Akkasuma limmata nyaattus yoo nyaatte jiruullee qabaatta, mirqaanaa nashaaxaas qabda. Nashaata qaba malee hifannaa deemsisa malee machummaa jechuun bar mammaraachuu jechuu. Si mammaraachu laal inni. Mammaraachuu jechuun mammaraattee haateefaa hamtuudhaa barbaaduu. Jaartii fi isii addaa wallaaltee. Obboleettii teefaa hamtuudhaa barbaaduu. Jaartiin gargar wallaaltee. Akkaataa san jimaan hin qabu. Namni qameheetiin lulluuqqadheetiin ol ka'uu dadhabe haju dhagayamee numa hin jirre. Jimaa qameheetiin lulluuqqadhee mammaraadhee humaa addaa wallaale namni ji'u hin duriis hin jenne, ganaallee hin ji'u, ammallee hajee hin jiru jechu. Shee'ii takka haaraami jechuu dura maal irra murteessina jechu laal. Alhukmu ala shay'i far'un min tasawwurihi jedhan. Alhukmu ala shay'i, halaalii haaraam murteessuun, far'un an tasawwurihi. Eega isa sawwartee beeyte. Maal nama godhaa, maal namaa godhaa eega beeyte. Ol qabdee qaqqabdee miicee micciirtee rakkoo inni fidu hodduu mi'a bilmi'atti hoggutti dhaqqabde hogguusi waan jettu jetta. Sanuu quraana hadiisa irraa yoo hujjaa qabaatte. Ammoo edoo isuma kanaahuu hin beeyne, rakkoo inni fidu, bu'aa inni fidu edoo gargar hin beeyne, akkanuma nama garihii haaraam ja'a jecha jechuun waan nama qaanfachiisaati. Gaaf tokko ulamaan biyya takkaa ulamaa biyya takkaatiin akka jette, jimaan kuni haaraamii jedhaniin. Ulamaan Su'uudii ulamaa Yamaniitiin haaraami jedhaniin jechu. Faqaalat, ulamaan Yamanii akka jetteeni, sa isin yaa ulamaa Su'uudii jimaa kana beeytuuhi? Sa baalaan nyaadhama moo hidda isaatiin nyaadhama moo midhaan isaatiin nyaadhama moo moo quncee isaatiin nyaadhama jennaan, faqaaluu, ulamaan Su'uudii akka jedhan, nahnu maa nadrii, hin beeynu jedhaniin. Idan saahibul beeyti adraa maa fi beeytihi jedhaniin. Abbaa manaatiin waan mana isaa keessa jiru beekaa. Nuti jimaan biyya teenya jira. Bu'aa khasaaraa isaa waan fidu nuutu beekaa. Bu'aa malee khasaaraa inni fidu hin beeyne, ittillee hin dhaqqabne. Dura isumaahuu bara'aa jedhaniin. Sheekhul Usaymiiniin rahimahullahu akka jee, waan jimatti rarra'u biyti jimaatis ulamaadha qabdi. Ulamaa warra biyya jimaatiif haa dhiifnuuhi jee jechu kitaaba isaa keessatti. Ulamaa biyya jimaatiif waan jimaan je'amu yoo dhiifne bareeda je'amaa jeen. Nama beekuutu alhukmu ala shay'i far'un min tasawwurihi. Eega beeytee ol qabdee qaqqabdee miicee micciirtee waan inni bahu agarte boodaahi halaalii haraaminaa murtee murteessuu dandeesse jechuudha. Akkasit duuba obboleeyyan islaamaa jimaa hoggaanii fi ja'an warri haaraam ju hirriba nama dhoorka faa ja'an. Addunyaan guutuun tun jima nyaatti rafteetuma hirribaa kaatii bar. Haaskaa wajjin galuu nama dhoorka ja'anii. Addunyaan tun irra guddoon sii jimaa qamaateetuma dila namaa kana hortee bar. Warri haraami juukka ja'an nama macheeysa, nama mammaraachaa ja'an. Farshoo fakkaataa ja'an. Haashaa lillaah, farshoollee hin fakkaatu. Farshoodha jechuu Rasuuliin akka ja'an kullu maa khaamara al-aqla ay satarahaa wa fattara al-badana anil amali ja'an. Waan surrii garagalchee halkanii guyyaa nama wallaalchisu jedhan. Waan qama nama qaama laaffisee ol ka'uu dadhabdee fincaan sagaraa geeyfachuu nama dadhabsiisu jedhan. Edoo gallaaltee jimaa kana humna sii ida'a, nashaaxa sii ida'a malee ol ka'uu sin dadhabsiisuu bar. Ammaas surri sii ida'a malee jaartii fi haadha addaaw sin wallaalchisuu bar. Jimaanii fi farshoon beeynahumaa bownun ba'iid, garaagarummaa guddoo jira jechu. Amma war barattoota taati. Lulluuqattee hoggaanii fi kitaaba katabu seente. Ilaa fajritti yoo maghribaa ishaa'ii sagaddee katabuudhan yoo seente. Harfii takka harfii takkatti ni daatuu bar. Harfii takka hin jijjiirtuu, hin baddaltuu bar. Farshoo dhuganii mee waa katabi jennaan haashaa lillaah. Tanaafuu obboleeyyan islaamaa waan hin beeyne hin beeynuu min al-ilmi. Waan hin beeyne an hin beeku jechuun beekomsa Rabbii qooduurraayi. Way namni waa beeku waan beeku haa ju'u. Yoo wallaale immoo falyaqul Allahu a'lam, Rabbii beekaa haa ju'u. Amma dhugumatti nuti biyyaa hadoonneeti, dhuguma biyyaa dalagaa dhabe jennee, jimaadhaa hojjechiisuu dhoorke jennee, edoo farshootti hin gufanne, edoo sagalgaalummaatti hin gufanne, edoo hanna maqumaa hin dhooyne, biyyaa yaanneetuma jimaadhaa biyya dalagaa dhoorke, jimaadhaatu hormaata kute, jimaadhaatiitu akkaa gara nama dhoorke jennee haaraaminnaa isaatiif hirriiba dhabnee qilleensarra baanee itti laffaana. Itti laffaanu hin laffayina. Jimaan biyya dalagaan dhoorkine akka dalagatan godhe malee. Jimaan hormaata hin dhoorkine. Nashaaxa fideeti hormaata fida malee. Jimaan akkaa gara nama hin dhoorkine. Akkaa gara nama godheeti dalagattee addunyaa gaarii irraa arkatta malee. Jimaan ilkee miidhaa jedhan. Bar deeymummaan kunuu ilkeenuma miidha. Wanni oowwituun hundinuu bar ilkee ni miidha. Jimaa qofaami. Jimaan baadamaa kaana haarri eegate ilkee miidhuun isaa ni mala. Walaakinnahu warri jimaan qabnees waa nagayan qabu ilkeedhaan. Warri jimaatiis nam gariillee yoonii fi ilkee dhoorke akkuma sukkaraa fa'a, akkuma deemaa fa'a, tuni waani fardeeyfatanii haraami jedhanii maqanii qilleensarra bahanii miti. Tanaafuu awwaniniin dhaamu. Namni munaaza'aa takkaahuu munaaqashaa jimaarraa haasaawa namni barbaadu falya'ti ilaynaa inshaa Allah, nahnu mawjuuduuna fi sharqi Harar. Fi gursuum jechu. Namni hukmii jima'aa munaaqashaan godhuu fedha ju'u dhufee wajji haasa'uu ni dandeenya. Farshoon surri jijjiirtiin surriif hin toltu. Qalbiifiis hin toltu. Qaamaafiis hin toltu. Amma gaa duuba inshaa Allah hammanumarra gabaabbanna hammanumarratti nurraa guddooma'a jimaa jecha immoo rakkatina'aan jaa.